Siif jedhameeti mata dureen koo sagal. Siif jedheeti Yesuus kan inni oolaa Faasigaa ta'e. Siif jedheeti Yesuus Kiristoos ba'aan ni baate. Mee namni lama anaaf jedhameeti jedha hayyaati. Namni tokko anaaf jedhee hin du'u. Anaaf jedhee ba'aan baatu. Ani maqaa Zawuduutiif an arrabfame kan jedhu hin argamu yoo na arrabse malee. Ani Zawuduudhaaf jedheenii rakkadhe hin jedhu yoo na rakkise malee. Yesuus Waaqa. Yesuus nama. Yesuus ilma Waaqayyooti. Yesuus hafuura Waaqayyooti. Garuu waan kana hundumaa baatee amma namoonni baay'een du'aa ka'uusaa beeku, fannifamuusaa beeku, reebamuusaa beeku. Kana biran ga'in garuu namoonni kanatu biran ga'in jiran jiru. Yesuus Kiristoosiin du'aa ka'uusaa beeku nurra hin jiru. Dhalachuusaa beekuudha jalqabni. Dhalachuusaa beeka taanaan du'uusaa beekna. Du'uusaa beekna taanaan inni sadaffaa deebi'ee dhufuusaa beekna. Walakkaadhaan beekuu hin qabnu. Mataadhaan beekuu hin qabnu. Garaa Maaram durba dingilii keessaa dhalate, namas ta'ee waaqas ta'ee dhalate. Nama kan ta'e maaliif jettannaa jettani madaa'uu isaatiin madaan keessan fayyee jedha. Ameen jedha ayyaa kaati. Madaa'uu Yesuus madaa keenya fayyise. Inni madaa keenya fayyise dhandha isaatu madaa'e. Foon isaatu butute. Madaa keenya fayyise. Inni lubbuu keenyaa immoo dhiiga isaatiin, dadhabbii isaatiin, lolamuu isaatiin, arrabfamuu isaatiin nu fayyise. Kanaaf biyya lafaa dhageessu har'a tarii carraa argatee waldaa kan hin naqin waardiyyaan jiraachuu danda'a, wattaaddara jiraachuu danda'a, dhukkubsatee mana qorichaa kan ciisu jiraachuu danda'a. Ibboo koo har'a sittan hima dhaggeeffadhu. Wanti ta'e sumaaf ta'e. Yaadannoo inni jedhamu kun keessuma keessaa yaadannoo inni jedhamu kun baay'ee namatti dhaga'ama. Ammatu har'a Yesuus Kiristoos har'uma har'aa kana fuuldura keenyatti akka gaafichaa fannifameera ta'e iji keenya danda'ee hin baatu. Dandeenyee hin ilaallu. Sababni isaa hin rukutama waan ta'eef. Kan nama dhibu ilma Waaqayyooti. Bitaa mirga isaa garuu warra rakkina qaban, warra dogoggora godhan, warra hatantu jira. Walakkaa isaa ilma Waaqayyoo jira. Bitaa mirgaa garuu warra fannisantu jira. Waan sitti himaa dhaggeeffadhu. Inni fannifame, inni arrabfame, inni waraaname siif jedheeti. Irra deebi'e kanuma dibata siif ta'a. Siif jedheeti. Dhanni Yesuus tokko namni cinaachi isaa hin waraaname akka ilaalcha kootti cinaacha waraaname. Utuu Yesuus Kiristoos cinaachi isaa waraanamne ta'e cinaachi namaa nagaadhaan hin rafu. Tarii dhaabataa bulaalaa namni. Tarii namni maal ta'a laata? Inni lammaffaan mataa isaatti qoraattiitu kaa'ame. Mataa isaatu qoraattiitti kaa'ame. Utuu mataa Yesuus qoree kanaan hin wawaraanamne ta'e mataan namaa nagaa argataa laata? Inni sadaffaan miilla isaatti bismaarri waqarame. Miilli isaa kun gara lafaatti, harki isaa bitaa mirgaatti. Mee kottaa har'a ergaan dubbadha. Sagaleen sitti hima. Nama lamaaf hin taane yaada. Wantoonni ta'an kun siif ta'an. Yesuus iddoo kanarratti waa'ee ofiif hin dubbanne. Waa tokko ofiif hin dubbanne. Jecha lama garuu isin yaadachiisa. Jechi tokko gaafa hafuurri abbaa isaatii keessaa ba'u inni isa keessa jiru inni abbaan isaa keessa kaa'e isa waaqarraa fudhatee karaa Maariyaamitti gad dhufe irra deebi'a. Isa waaqarraa dhufee garaa Maariyaam dingiliitti dhalate sana gaafa hafuurri isaa keessaa ba'u inni dhumaa Elooyii Elooyii lamaa sima kan jedhe kunis siif. Mi'a meejaraa yaa kaata jedheetu abbaa koo mana dhiifte. Inni sadaffaan fannoo irra taa'ee warra fannisanii maal jedhaa waan godhan hin beekani yaa abbaa dhiisiif kunis siif ati fanniftee siif araara kan kadhatu siitu fannise siif kadhata ati waan isa goote hin beektu inni immoo waan siif ta'e beeka. Ergaan dubbachaa jira. Isaani waan isa godhan hin beekan inni garuu waan isaaniif ta'e beeka. Kanaaf ani isiniifan fannifame. Waan nama dhibu keessaa gaafa bishaan kadhatu bishaan gaafa jedhu hadhaa fuudhanii mataa isaa irratti gad cuunfani bishaan hadhaa dhuguu dadhabee ani isin obaaftan kun ani ya'a bishaan jiraataati. Ilaa dhaggeeffadhu ergaa si qaba. Kunis siif ta'e. Yesuus isa sadaffaa mata duree koo fudhachuu kana barbaadu hin arrabfame. Eewuf jedhee arrabfame. Mi'a anaaf jedhee arrabfame jedhaa yaati. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 63 hin arrabfame iyyuu hin jedhu itti ga'ifame. Maalan jedhee man itti ga'ifame. Siif itti ga'isan. Ameen jedhaa yaa kaate. Ga'istoonni akka nurraa citaniif, maqaan keenya ga'istoota biratti akka hin banneef, yeroo baay'ee namoonni maal godhu? Ga'isanii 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 dhumarratti dhufanii jilbeenfatanii Waaqa fudhatu. Ameen jedhaa yaa kaate. Ittiin fufan arrabsanii mana keessaniis akkas jedhu. Meerree pheenxummaan keessa hin jedhu. Meerree akkaliin kee, meerree akkasiin kee ga'isuudha kun bar. Dhumarratti garuu waldaa na geessi. Churchiin naqa. Naafa sagadani. Ameen jedhaa yaa kaate. Warri Yesuusin qabanii eegaa turanis isatti hin ga'isan, isa irreeban, akkasumas ija isaa hidhanii, "Eenyu si rukutee? Raajii keetti nutti himi," ija hidhaniiru. Inni hidhamu ilma Waaqayyoodha. Kunis siif. Ija isaa hidhanii rukutanii, "Eenyu si rukutee? Mee raajii keetti nutti himi ka." Kunis siif. Rukutuu hin dadhabne, hidhaa isheen itti keessu kun cituu hin dadhabne, utuu iji isaa hidhamne iji kee lafa argaa. Kunis siif. Ardii lafaarraa warri jirtan dhaggeeffadhaa. Wantoonni har'a ta'e kun siif. Ameen jedhaa yaa kaati. Iji hidhamuun ija keef, harki rukutamuun harka keef, cinaachi waraanamuun cinaacha keef, garafamuun garafamuu ooluu keet, itti ga'ifamuun itti ga'ifamuu ooluudhaaf. Siifi bar, siifi bar, anaaf siifi bar. Nuuf ta'e kun hundumtuu, kisaaraan kun, salphinni kun, nuuf ta'e kun. Ija isaa hidhanii, reebanii, "Eenyu si rukutee? Mee raajii keetti nutti himi kaa." Ameen jedhaa yaa kaati. Mee sagalee keessan baasaati anaaf ta'e jedhaa. Naannoo irra jirtan dhaggeeffadhaa. Ardii lafaarra jirtan dhaggeeffadhaa. Itoophiyaa keessa bakkee biyya hombaa kan jirtan dhaggeeffadhaa. Wantoota amma dubbadhu kun fannifamuunsaa, reebamuunsaa, hidhamuunsaa, garafamuunsaa siif ta'e. Arrabsoo garaagaraa maal qabaa arrabsu, maal balleesse? Waan bara warra Yihuudootaatti guyyaa tokko argatee hin teenye. Lafa dhaqeetti Yesuus waan dinqii gochaa ture, bishaan daadhiitii jijjiiraa, miracle adda addaa, wantoota adda addaa gochaa ture. Maal balleesse, maal godhe, maal dogoggore, raajii sobaa maalii raaje, nan ajjeesa jedhee fayyise, arrabsoo adda addaa. Siifi. Ameen jedhaa yaa kaata. Arrabsoo adda addaa maal balleesse, waa yoon goone wayi jalatti hin buune bar. Harki isaa qulqulluudha. Garuu siifi. Biyya lafaa siifi. Namootaa siifi. Warri dubbii kan dhaggeeffachaa jirtan siifi. Naaf siif ta'e kun. Itti galagashaa mi'a naaf ta'e jedhaa yaate. Arrabsoo adda addaa. Kanaaf yeroo tokko tokko namoonni waan barbaadan gaafa isaan jedhanii namni Yesuus isa keessa jiru hin dhaga'u. Ati Kiristoos isa abdachiifamte yoo taate, galgala arrabsaa bulanii, reebaa bulanii, ija hidhanii, raajummaan arrabsanii, amma immoo yaa'ee duratti dhiyeessan. Mee amma immoo maqaa kee nutti himi. Kunis siifi. Ameen jedhaa yaa kaata. Yaa'ii duratti dhiyaachuun isaa kunis siif. Yaa'ii duratti nu ooshe. Yaa'ii dura. Yihudaan gurguree sokkeera, erga gurguree deebi'e namni maqaa isaa hin Yihudaan yaa'ii dura hin dhaabanne, dirichaa isaa fudhate sokkee waan ta'eef. Namni isa hin qasamne, wattaaddarri isa hin qabne, hansaa fudhateera waan ta'eef. Akkuma Yesuus Kiristoosiin qorte seexanni Iyyoobiin qorteetti. Mee ilaalaa, waa tokkoon dubbadha, hunda namaaf hagalu. Isaani waan isaaf godhan tokko iyyuu hin qaban. Inni garuu waan isaaniif ta'e beeka. Isaani reebuu, arrabsuu, dhiituu malee hin beekan. Inni garuu waan isaaniif ta'e beeka. Yesuus Kiristoosii gaafa jirma guddaa sana baatee gaaratti ol ba'uu dadhabee raafamu sana jirmatu tulfaate miti. Addunyaa lafaatu mukatti rarra'ee jira. Cubbuu namaatu bitintirsa. Siifi! Ameen jedhaa yaa kaate. Inni baate ol ba'uu dadhabu sun gaara Qaraaniyootti. Siifi! Namnee jirra. Xinnaa guddaa beekaa itti rarraama. Siifi! Siifi! Inni dargaggeessi lafaa ka'ee madooshaadhaan harka isaa qaxaaqqatu siifi. Utuu jechuu. Gaafa waraanan ani leeka waraanamu miti, dhugaadha. Dhugaa waraanaa jirta. Bishaan itti laannaan ani bishaan qulqulluu yaa bishaan jiraataadhaan dhaannaaf hin ta'u. Siifi! Ati maal gootee isa jaallatte? Ani lallabeen jaalladhe, inni fannifamee na jaallate. Ati faarfattee jaallatte, inni reebamee si jaallate. Dhugumatu iddoo isaa buuftee reebamtee isa jaallattaati. Nuyi raajii raanyee isa jaallanne, inni garuu nama raajii ta'e ciccitee nu jaallate. Nuyi guddannee isa jaallanne, inni qaana'ee nu jaallate. Kiristaanni kamiyyuu hattuu wajjin akka hin fannifamne hattoota gidduutti fannifame. Hattuudhaaf kirisinnaa garaa gara baase. Siif kun hundumti isaa. Mee jiraa yaati. Ati bareeddee hoyyaa bareedaa uffattee isa jaallatta. Inni addabaabayii mootota duratti qullaa dhaabatee si jaallata. Ma Waaqaa qullaa dhaabataa moyyaa sitti diruudhaaf. Siifim kan inni dafqa coccoobsu, dhiiga coccoobsu, afaansaa keessaa, funyaansaa keessaa kan ba'u siifii bari. Mandara hattuutiin waamuudhaafi gad jedhee lafaa nu kaasuudhaafi bari kan inni itti rarra'e. Riqicha sanarraa uummatatu nammee jiraa beeke. Nuufi beekaa. Ijoollee sooressaa waamaa. Ilma baluu isa barate hin jenne, isa makiinaa bitu hin jenne, intala baluu zarii isheen lakkoofne, horteedhaan hin waamne, kottaa. Siifi. Siifi! Silaa horiidhaan binnee kan ofirraa hin miinyu. Sani dhiigaan miicee nurraa baase horiidhaan miicee ofirraa hin baafnu. Siifi! Wallaalaa fuudhee tarree gurguddaa kan kaa'e, mucaa abbaan isaa haatii isaa waayyuu hin beekne fuudhee magaalaa guddaa keessa kan kaa'e. Siifi! Baadiyyaatti kan gadi bu'e. Siifi ol aboo saaradiya. Siifi bari, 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 siifi. Siifi, siif akkas ta'e, siif akkas ta'e, siif akkas ta'e, siif akkas ta'e bari, siifi, siifi, siif akkas ta'e. Dhossaan isaa siif haa galu. Siifi ilmi Waaqayyoo siif qaanee, siif yellee, siif lafa ciniine, siif ba'aa baate, siif bitintire, siif garafame, siif yaabbee. Hadhaga'u biyyi lafaa nuufi beekaa. Wantoonni jedhame ta'eme kun taateen irratti ta'e kun siifi. Dembira nama tokkoon dhiibne, waajjira nama tokkoon jeenne. Iddoo gadheen isaaf hin malu, bootaa gadheen isaaf hin malu, bakki gadheen isaaf hin malu. Ganii bakka gadhee si waamuuf jedhee bakka gadhee dhaabate, iddoo qaanii dhaabate, qaanii si oolche. Siif hime, biyya lafaarraa si hiike, addunyaarraa si hiike, ofii isaatti si qabe, si baattatee achi ol jedha. Irraan gadee deeme miti, irraa olee deema. Kuntaala baate, cubbuu zarii, cubbuu biyya, cubbuu moototaa, kuntaala baatee gaaratti foqoqaa. Siifi. Siifi dhaga'i biyya lafaa. Siifi ni jal'aa gootu dhaga'i, ni qajeelaa gootu dhaga'i. Siifi, siifi, siifi mootummaa toshuudhaaf akka ijoollee sooressaa abbaa mana dhaaltu iddoo si qopheessuudhaaf biyya lafaarraa si handhuure. Siifi, siifi bara. Bakka guddaa akkati geessu, akka abbaan ilmoo barsiifatee bakka guddaa mucaan koo ga'u jedhu, bakka guddaa si kaa'uudhaaf jirma baata. Irraan gadee miti, irraa oleedha. Siifi bar, siifi, siifi bari abbee, siif ta'e, siifi abbee, mataan miilla keen hojjedhu, siifi abbee, siif ta'e, siifi rakkinni kun hunduu sibiila baachuun, jirma gototuun, qullaa dhaabachuun, hadhaa dhuguun, cinaacha waraanamuun, siifi, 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 siifi siifi bar. Akka irra barattee xinnoo sammuun kee of danda'ee miti mini. Mataati ittiin baratte kana kan qopheesse isaa bar. Si isaam isa qopheessee bar. Abbaan kee faatii kee si hin fannifamne, si hin reebamne. Yoo si reebe malee namni dhanna isaa siif jedhee alangaan hin rukutu bar. Yoo si rukute malee namni siif ta'e. Wanti ta'e siif. Siifi qobaan jira kan jettu, dhiisi qobaan jirtu, ani firan qabu kan jettu, dhiisi siif ta'e, fannoon siif ta'e, ani humna hin qabu kan jettu, dhiisi humna qabda siif ta'e. Inni akka koo miti, akka na biraa miti, nuuf ta'e. Waan ta'e kanan kassarsinaa, waan ta'e kana akkantuutti hin kaa'inaa. Halkan tokko waaqeffannee, hal tokko taaltinee, guyyaatti waggaa isaan baafnu bar. Yaadannoo waggaa nun ga'u, guyyaa guyyaa nagaa, guyyaa guyyaadhaan, guyyaa guyyaadhaan. Yeroo hundaa faasikaadha. Siifi yaadannoo mataa keenya keessaa hin qabne, dookimentiin hin banneedha bar. Dookimentiin hin bada. Barsiisaan barataan hin gata. Mootummaan poolisiin isaan tabalaashaa. Poolisiin tabalaashaa dookimentii jabaadha. Nun ga'u ፋሲካ በአንድ ሳምንት በአንድ መታ አይደለም፣ ሁሌ ፋሲካ። Siif namni tokko amaniiti anaaf ta'e kun hundumtuu jedhime. Kanaaf jechoonni kun wantoota isarra barbaachisan miti. Si'a tokko raajummaa kee nutti meedhu. Si'a tokko ati Kiristoos akka taate nutti meedhu. Har'as biyyi lafaa akkas wal gochaa jira. Dhiisi ati dhiisi akka barbaade wala godhu miti. Wanta isaan ittiin jedhan hin beektu ati. Siif yaabbee, siif obboleettii koo, siif obboleessa koo, siifiidha. Achi dhufasaa dallaasaa waa keessatti argame warri gataman funaanamanii akka yaa'aniif. Achi jalqabe katamaatti hin argamne, bukkee katamaa dallaa horii keessatti argame. Siif kunis. Ameen jedhaa yaa kaate. Dallaa horii keessatti lafa maabiraatiin hin jirre, ijoolleen xomboraan horii eegaa bultu dallaa saawwaa keessatti. Kunis siifi bar. Katamaatu isa ga'uu dadhabee miti. Namni katamaatti galaa, inni garuu dallaa horiitti galee achi ol jalqabe. Siifi abbee yeroo fannifamuu isaa dhageessan anaaf jedhaa. የወር ደሞዝ አልበላውም እሱ ደሞዛ ji'aan nyaanne damooza ji'aan qabu Yesuus wayyaayyuu tokkittii qaba. Mootiin wayyaa tokkittii qabu Yesuusin malee eessaa ba'e? አምባሳደር አልገባውም፣ ክራባት አልለበሰም፣ ደስ እንዲምል ጫማ አልለበሰም። ለኛ ጫማን uffanne beekaa wayyaa tokkittii qaba. Moototaaf fannifamee, gabareef fannifamee, wallaalaaf fannifamee wayyaa tokkittii qaba. Mootiin wayyaa tokkittiidhaan du'e Yesuus bichaadha. Mootiin wayyaa tokkittiidhaan du'e Yesuus bichaadha. Madirakii keenya nuu toshe bareechee nu dhaabe nuufi abbee. Siifi bar har'a kee yaadii waa inni ta'etu gaadha. Borii kee yaadi. Dhiigaan si bite, dhiigee dhiigaan si bite, dhiigee dhiigaa akkanii si bite hin irraanfatin. Dhiigee dhiigaan si bite waa yaadattu horii gaafa bitanii qalamii itti dibu. Eenyuu dhaqee gaafannaan gurgurameera jedhu. Horii gaafa bitan qalamii itti dibu. Eenyuu dhaqee gaafannaan gurgurameera jedhu. Ani ifata akkasii qalamii nu dibe, dhiigaan nu bite, balbala keenya irra jira, nabsee keenya irra jira, qabsaadha. Qalabate farkaa qabna, kidaane farkaa qabna. Bakkeetti namnu hin galla, hin galla, hin galla, bitamneerra nuti. Waa tokko sii gala, namni wayyaa wal caala, beekumsa wal caala, qabxii wal caala, zariiyyuu wal caala, hojjaayyuu wal caala, garuu nabsee wal hin caalu. Namni amma humna isaatii mazzanamee caaluu danda'a. Nabseen isaa kibdatii hin qabdu. Nabseen keenya kibdatiin sharka waaqaa keessa. Wal qixxee nuu kenne, lubbuu kenne. Lubbuu kennee lubbuu wal qixxee. Barattee digirii qabda. Kompiliitii gootee jirta. Garuu dhaggeeffadhu. Mucaan si bukkeedha. Mucaan si bukkeedha waardiyyaan nabseedhuma kee baata. Ni kuntaala baatu iyyuu nabsee tokkittii qaba. Kan kana godhe nabsee isaatiin nabsee kana godhe. Nabsee warra baratanii, nabsee warra hin baranneen jedhu, nabsee warra sooromanii, nabsee warra hiyyoomanii jedhu, tokkittiidha lubbuun. Tokkittii ija tokkittii dhaabe. Waan sadaffaan sitti mu dhaggeeffadhu. Siif maaltu ta'e beektaa? Du'aa ka'u. Mee du'aa ka'uu jedhaa yaa kaata. Du'ee du'aa kaase. Namni tokko amantiidhaan wama siita naaf kun hundumtuu jedha. Irra deebi'aa jedhamee yaa kaata. Namni amma humna isaatiitti viizaa fudhatee biyya keessaa biyya hombaa dhaquu danda'a. Viizaan keenya gin guyyaa har'aati. Viizaan keenya amma humna isaatiitti hin jedhamu kun siif kenname. Siif kenname. Ammaa jalqabee ilmi namaa ilma Waaqayyoo hin jenne, ilma namaa atis anis. Ilma Waaqayyoo hin naate ተስፋ የለም እሱ ብቻ ነው ተቀመጠው። Ilma namaa kanyam ጭምር jechatti kana seefi godha. Ammaa jalqabee ilmi namaa gara mirga Waaqayyoo abbaa ta'uudhaaf jira. Ilma namaa jechuun hunduma keenyaaf. Ilma Waaqayyootu jedhe ta'e bakka bootaa ለሱ ብቻ ተሰጠ ነው። Ilma namaa. Ilmi namaa iddoo argachuuf jedha. Kunis siifi. Ilma namaa. Ilma namaa lafa kaaree hin qabne waaqarraa qabda. Ammaa jalqabee ilmi namaa jedhe. Gaafa akkas jedhu kana waan miidhaa itti fakkaata geessaa jiru. Haayizu dubbiin amantii yoo dhiibamte malee samaa hin galtu. Yoo miidhamte iddoo kee argita. Miidhamtu taanaan bootaa kee hin argitu, kan koo ta'inna alaachaa deemta. Yoo miidhamte bakka kee qabatta. Miidhamtu taanaan kan Kan koota inni alaa ta'e. Addunyaan irra kanarratti waliin galle, wantoonni addunyaa irratti waliin galle kanaadha. Addunyaa baay'een waa'ee Yesuus Kiristoos gaaffii keessatti, anaaf ati gaaffii keessa hin jiru. Hojii Ergamootaa boqonnaa 1 deebiin isin fudhadha. Utuu ishee waccuu nu fudhata. Nuuf Yesuus ilma Waaqayyooti. Du'ee du'a mo'ee ka'eera. Ameen jedhaa yaa kaate. Utuu addunyaan naggaadee wal loltuu deemna nu. Egaa ati ilma Waaqayyooti ree. Beekum jedhamee yaati. Jedhaa. Hundiyyuu beeku akka inni ilma Waaqayyoo ta'e. Ati ilma Waaqayyooti jedhe. Namni jedhan hin dhaga'ama. Jalqabaa kaasee hamma dhumaatti namni kan inni of beeku innaa jiraate jammara isaa miti. Dhuma isaa beekuu qaba namni. Dhuma isaa hin beeku taanaan namni jalqaba isaa hin beeku. Lafa dhumnee beenna taanaan achittan kufa alaa deebinee jennee jilbeenfanna. Sana keessa naqaala achitti galinna alaa jennee jilbeenfanna. Siif waan ta'e yaadatta. Wayyaa hatarra uffattu sitti uwwisuuf qullaa. Siif waan ta'e yaadatta. Maqaa hatarra qabdu ittiin arraffamaa. Siifarra waan ta'e beekta. Bishaan qulqulluu an dhugu ofii hadhaa'aa dhuge. Siifarra waan ta'e beekta. Mana namoonni baay'een akkas jedhu. Mana naa kenne, makiinaa naa kenne cilaala kennuu danda'a. Garuu Yesuus manas hin qabu. Makiinaas hin qabu. Akka jedhee hunda ishee gamootti ijaareetu irraa siqee. Isinillee mana keessatti galtanii waangoonni boolla qabu. Nama manatti naqee qulfiitti kennee qala dhaabatee akka jedha. Kommoo dhaggeeffadhaa. Waangoonni boolla qabu, simbirroonni mannee qabu, ilmi namaa garuu iddootti mataa isaa harkifatu hin qabu. Mootiin hoyyaa malee du'e Yesuusidha. Hoyyaa tokkitti ni qabu maal godhani? Maal jettan? Ixaatti buufatanii hoyyaanuma isaayyuu. Cirmittee dhumte ittiin jarkittiin. Amma kana keessaa maqaa isaa maal jedhan beektu jedhan maqaa tarkaa badee. Ilaalaa mootii warra harkaa baduu itti maqattiin. Ilaalaa isa harree ati jedhan bukkeedha. Ilaalaa isa sangaa namaa baasee qalee faasigaadha. Inni kun sangaa sinannee harree sinannee ilaalaa inni walakkaa jiru mootii warra Yihudaa ta'e. Mootii nu gochuudhaaf fannifamee mootii warra Yihudaa ta'a. Mootonni hin beektu malee gaafa labsii hin beektu latuu beekti Yesuus. Gaafa labsii hin beektu hattoota gidduudhaa la mootii. Dhammatu kana fudhatee namni mootii man taa'aadha malee hattuun ta'an jedhe. Warri foon Kiristoosiif dhiiga Kiristoos hin fudhanne warra ollaadhaatti galteedha. Hin dhashin hin dhalle keessa hin jiru. Kanaaf namni foon koo dhiiga koo hin fudhannee ani isan beekuu jedhe kunis siif. Ameen jedhaa yaa kaate. Baqatti namni kaatee turr jette siif kan kenname du'aa ka'uudhaaf jireenya bara baraaf jennaan waan barii gadhiiftu tokko namni dubata qulqulluu ka'e namni tokko jedha. Siif kennameeratta. Foon siif kenname baqattee isatti baata. Dhiiga siif kenname bara. Ilmoodhaaf abbaan dhiigam ragaan. Ameen jedhaa yaa kaate. Lubbuun koo mucaa koo keessa hin jiru garuu dhiigi koo mucaa koo keessa. Ani mucaa kana abbaaf ilma kan godhe dhiiga beeka. Lubbuu dubartii baatti lubbuu dhiiraa baatti natti hin dhashe malee. Garuu dhiigi koo dhiiga ishee keessatti dhiiga baqattee sirratti. Dhiigaan mana dhaalu. Dhiigaan qe'ee fudhatu. Dhiigaan abbaa manaa jedhamu. Dhiigaan gaafa abbaan da'u ijoolleen mana dhaalti. Ameen jedhaa yaa kaate. Dhiigaan gallanu dookimentiin isaa dhiigaa beeka. Dorgomeen argadheen hin jiru asumatti dorgome biddeen nyaadhu sun dhiiga. Kanaaf wanti nuuf ta'e hundumaa jalaan baqannee hin baha. Meesee sadii iyyaati kunis naaf jedha. Irra deebi'aa jedha. Irra deebi'aa jedha. Irra deebi'aa jedha. Isheedhuma siif waan ta'e sitti himu isa dhuma siif waan ta'e sitti himu miilla kee fayyaa ilaali miilli kee fayyaa miti. Miilla kana kan fayyise barumsa miti bara. Miilla kee kan fayyise miilla fannifame. Ameen jedhaa yaa kaate. Miilli kee Ameerikaa si fadhaqu. Harka isaa fannifame. Harki nama hundumaa harka fannifameen fayye. Ani dhugaadha. Kan isin hattoota gidduutti fanniftan kuni ani dhugaadha. Namichi fannise maa jedhe fannisaa jedhe waan irratti barbaade dhabe jedhe. Erga jarri isa nu ganni isa fannisaa darbaa gadhiisaa darbaa gadhiisaa na itti farrameetu. Qabu inni. Keessaan qabuuf keessaa qabaasaa inni gaafa dhufuun hima. Haa dhufu Yesuus jedhaa iyyaati. Dura qophoofna. Tokko tokkoon dhufu kan bishaan nyaate bishaan kee achi ol yaa'u. Gaafas faranjiin, amaarri, guraagee maaloo jiru bakkee guunna. Namatu balleessaa keessatti himamini sumatu balleessaa kee himata. Yaaddeen balbala lamatu jira, lachuun isaa baajata qaba. Akka makiinaa katamaa kana makiinaa lama jira, tokko kan qoshaashaa, tokko kan nama. Sunis yaaddeen balbala lamatu jira. Beeki ati. Biyyas bushi, waldaas bushi, waardiyyaa waldaas ta'e, abbaa waldaas ta'a, balbala lamatu jira. Miidiyaa guddaatti bahe abalu milkaa'ee effiidha. Miidiyaa guddaa banateen jedhu Yesuus gaafa dhufu. Hundumtuu goolii isaa akka gashuuf kwaasii qabadhu fiigi. Waldaa guddaan hin jirtu, gaafa waaqni guddaan dhufu hundumtuu godoodha. Kanaaf kun hundumtuu akkan siif ta'e beeki. Ameen jedhaa yaa kaate. Isheedhumaa waan siif ta'e sitti mee silaa maal taata beektaa? Bakkeetti hafta. Waa argine, dubartoonni shittoo fudhattee fiiddee dhattee, Maariyaam Magdalaa faatu fiigee dhaqeennaan dhagaan maltee jira. Irraa galagalee jira. Ittoo lixanii wayyaa isaa ilaallaan mataa isaanii irraa, maal barbaaddu? Isin barbaaddan ka'eera. Dhaqanii Phexros itti himan. Phexros dur galan qurxummii corachuu lagatti lammite. Namni guyyaa 3 eeguu dadhabaa, waggaa 3 mine guyyaa 3. Guyyaa 3tti hojii walii hiranii. Ati dhaqii qurxummii kee qabadhu, qotiisa kee qotadhu. Kanaaf namni utuu ishee itti qabamtee ta'utu gidduutti lafa dha'ee nagaan siif haa ta'u. Toomaas hin amanu, hin amanu, hin amanu, waan akka takka hin taane naan ilaali harka koo jedhe. Qaqqabadhu jedhe. Ilaa cinaacha koo jedhe. Toomaas jedhe. Ati na argitee kan hin amanne. Warri na argin immoo lafaa ol kaan. Siif jedheen fixe. Mee guddisaa naaf jedhaa. Aabbee siif haa ta'u. Mootummaan siif haa ta'u. Sagaleen siif haa ta'u. Jechi siif haa ta'u.